Akkam jirtu hordoftoota gonfoo miidiyaa ganama kana immoo oduu gammachiisaa fi oduu namatti tolu tokko qabannee isiniif dhiyaanneerraa nu caqasaa. Faarfattuun Itoophiyaa bakka buutee waltajjii addunyaa irratti injifatte tokko qabannee isiniif dhiyaanne. Obboleettiin keenya kun Haaset Darajjee faarfattuu waldaa guutuu wangeelaa qaxanaa ulettii kan taate Itoophiyaa bakka bu'uun dorgommii Miss World 72ffaa biyya Indiyaa Haayidarabaaditti gaggeeffame irratti Afrikaa irraa tokkoffaa fi addunyaa irraa immoo lammaffaa baatee injifatte. Barattuun kun Yuunivarsiitii Astuu yookaan immoo Adaamaa Saayinsii and Teknoolojii Yuunivarsiitii waggaa lammaffaa injiinaringii fi faarfattuu waldaa guutuu wangeelaa Haaset Darajjee dorgommii Miss Itoophiyaa 2025 bara kanaa irratti Itoophiyaa bakka bu'uun Afrikaa irraa tokkoffaa fi addunyaa irraa immoo lammaffaa baate. Feestivaala Miss World 72ffaa bara 2025 kan Indiyaa magaalaa Haayidarabaad Telangaanaa keessatti argamutti giddugala agarsiisa HETEX keessatti gaggeeffame irratti dorgommii kana injifannoon xumurte. Dubartii biyya Taayilaandii Oopaal Suustaa Chungaasrii jedhamtu irratti aanuun ture kan lammaffaa baate. Obboleettiin keenya Haaset Darajjee fi maatiin ishee baga gammaddan, waldaan ishee baga gammaddan, akkasuma hiriyoonni ishee baga gammaddan jenna. Egaan Waaqayyo nama milkeessinaan wanti nama dura dhaabbatu hin jiru. Waaqayyo waan hundumaatti milkaa'ina keenyadha. Kanaaf baga gammadde ittiin jennaa, akkasumallee firoonni ishee maatiin ishee hundumtuu baga gammaddan, akkasuma hordoftoonni gonfoo miidiyaa baga gammaddan isiniin jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Yeroo hundumaa waaqeffannaan itti fufaa.